Yooyyaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Biiftuu Foundation kan daawwachaa jirtan Biiftuu Foundation qophii madaala wellee fi walaloo artistoota Oromooti. Qophiin kun kutaa tokkoffaan isaa har'a jalqaba. Egaa akkanumatti tokko, lama, sadi jennee kan itti fufnu ta'uu isin beeksifna. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Egaa qophii madaala wellee fi walaloo artistoota Oromoo kutaa tokkoffaa keenya har'aatiin eenyu madaalla yoo jettan artistii gameessa komeediyaan Baacaa Silashii madaalla. Komeediyaan yookaan artist Baacaa Silashii eenyu beektu? Mee dursa wal baraani. Lakkaqaa singilii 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 lakkaqaa singilii singilii iddilii sinqabu iddirii iddirii singilii lakkaqaa singilii singilii iddilii sin Baacaa Silashii warroota beekamtii isaan malu hin argatin keessaa tokko. Baacaa Silashii an jecha isaa tokkicha gaafa madaalu dhugaatti beekamtiin amma inni qabu kan isa madaalu akka hin taanetu natti mul'ata. Isa qofaa miti warra akka isaa baay'ee manni haa lakkaa'u. Garuu Baacaa Silashii hojjetee jiras. Mee sirba yeroo dhiyoo ji'a lamaan duratti inni gad lakkise Bosee Maaloo kan jedhu ha caqasnu. Bosee Maaloo. Bosee maaloo. Duriyyee rumii jennaani. Bosee maaloo. Kaattee fuuldura utaaltee. Bosee maaloo. Qeesii rumii jennaani. Bosee maaloo. Dagamtee nabbaba wallaaltee. Bosee maaloo. Gabaree rumii jennaani. Bosee maaloo. Daaktee marqata wallaaltee. Bosee maaloo. Shufeerii rumii jennaani. Bosee maaloo. Maarshii galfata wallaaltee. Duriyyee heerumi jennaani kaattee fuuldura utaalte. Qeesii heerumi jennaaniin daggamteen abbaba wallaalte. Gabareetti heerumi jennaaniin daaktee marqata wallaalte. Shufeeriitti heerumi jennaaniin maarshii galfata wallaalte jedhe. Jechi kun tokkoon tokkoon isaa kitaaba tokko tokko barreessuu danda'a. Kanaaf, kan ebalu beekamtii argatee fi hoo jedhaniituma faana fiiguu osoo hin taane lafaa dhufaa fi warri dhokate kun dhukaa fi humni walaloo isaa xiinxalamee gaafa ilaalame warra adda dureetti ol guddachuu qabuu fi beekamtii argachuu qabu keessaa Baacaa Silashii tokko. Dhugaatti waan na ajaa'ibu. Muuziqaa dibbee waliin lafa dhiituu malee namni keessoo isaa, yaadrimee isaa dhaggeeffatee itti fayyadamaa jiru waan jiru natti hin fakkaatu. Baacaa Silashii jechi isaa kun waan guddaa of keessaa qaba. Egaa isa lammataa sirbuma kana keessatti. Mee jecha kana iddoo kana ilaali. Alamituun didde jennaan taa'ii warra tan deebise karaa baay'ii. Alamituun didde jennaan. Alamituun didde jennaan taa'i warrattan deebise karaa baay'ii jedha. Alamituun eenyu? Yoom kallattii Abbaayiin warratti deebisan? Jechi kun kitaabota hedduutti tilmaamama. Kana qofaa miti ammas Baacaan Silashii sirbuma kana keessatti. Jaalattu kunoo jibbitu nagaani. Jaalattu kunoo. Jaallattu kunoo jibbitu nagaani. Jedha. Yoo jaalalaa nama ammachuu beeknaa. Yoo jibbitanis dirqamaan akka keessan nu ta'aa isiniin hin jennu jechuudha. Amma sirbuma kana keessa ilaali Baacaa Silashii. Birrii tiyya yaa birrii maaloo yaa birrii maaloo yaa birrii birrii tiyya yaa birrii maaloo yaa birrii maaloo yaa birrii harkaayyuu qabaa malee nama jaalatu walagaa birrii harkaayyuu qabaa malee nama jaalatu walagaa birrii nama jaalatu. Ilaali. Sirba kana keessatti addunyaa amma jirtu tana hunda ibsee jira. Gama siyaas diinagdeen waan jiru addunyaa tana guutuu keessa ibsee jira. Birrii tiyya yaa birrii maaloo yaa birrii maaloo yaa birrii yoo harkaa qaban malee nama hin jaalatu alagaa birrii. Wama addunyaan tun keessa jirtu ibseera Baacaa Silashii jechuudha. Kana qofaa miti. Sirba isaa Jiddaa keessatti haa ilaallu. Jechi isaa hammam humna fi dhuka akka qabu hammam akka mi'aawu. Yeedaloo fi walaloon isaa mee haa ilaallu. Maal jedha? Caqas. Baay'ee guyyaa baay'ee xixiin garaa jabeessa. Baay'ee guyyaa baay'ee xixiin garaa jabeessa. Abaayyee leensaa koyyaa abaayyee leensaa xiiqiin garaa jabeessaa waan guddaa jedheera. Itti aanna ammas sirbuma kana keessatti. Shoolee maaloo shoolee rigaa barruu wajjin nyaachaa nutti ilkaan qaruu. Shoolee maaloo shoolee rigaa barruu wajjin nyaachaa nutti ilkaan qaruu. Ara sheemna'u inni qabaabarii finfinneerraa maal qabdi goondarii. Ara sheemna'u inni qabaabarii finfinneerraa maal qabdi goondarii. Shoolee maaloo shoolee rigaa barruu nu wajji nyaachaa nutti ilkaan qaru. Ara sheemna wanni kabaabarii finfinneerraa maal qabdi goondariitti. Gootummaan isaas as keessatti calaqqisa. Jecha gabaabduun waan diinni Oromoo uummata Oromoo irratti dalagu ibsee jira. Baacaa Silashii dhugaa rabbii jechi isaa tokkochi jecha kitaaba qabu. An waa cabsitu haa cabdu. An akka Calanqoo Suleetti anis weellisaadha. Wellee fi walaloo namaa kana iddoo afuritti qoodee jira. Iddoon afran sun maal akka ta'e qophii biroo keessatti kan wal hubachiifnu ta'a. Baacaa Silashii gabaabinaan sirna wayyaanee keessatti mee sirba kana dhaggeeffadhu. Baradhuu jettee nama namaa sini yeroo kee hatuu fi sobuutu nama baasa. Kijibduu fi hattuu malee qaama baratee sammuu qabu qaama waa beekuu miti jechuudhaan. Baacaa Silashii artii Oromoo keessa nama iddoon guddaan kennamuufii qaba. Egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan qophii madaala wellee fi walaloo artistoota Oromoo Biiftuu Foundation kutaa tokkoffaadha. Kutaa lammaffaan artistii biroo qabannee hanga walitti deebinutti nagaa ta'aa.